Gurgurdooyuu jechuudha. Baay'ee namni wal viidiyoo daqiiqaa muraasaa wayii yoo gadhiifame yoo nu laaltan rakkoon qabu, maaliif laalin sin jajjabeessine. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Washama harka fuunee warri amantaa biraa hordoftanis naga keessanii baga naga jiraatta isiniin jecha. Gaafii na gaafachuu yoo barbaaddan jechuudha. Gaafii dhuunfas ta'ee gaafii akkuma walii galaatitti. Na gaafachuu warri barbaaddan gaafii isinii deebisuuf qophiidha waan ta'eef na gaafadha, koomentii jalan naa barreessaa. Yaa walirraallee babbannee turree jirra, maaliifuu haala jiru biyya namaa kana yoo dalagatan malee hin jiraatan waan ta'eef dalagaadhaan biizii taane. Ka kanarraa hafe walirraa babbannee jirra. Ka itti aanu ammoo maal isiniin jechuu barbaadeeti, warri maatii keenya taatan jechuudha. Fiidiyoo wayii hojjetamee yoo gadhiifamu, fiidiyoon sun yoo siin laallamin yookaan namni siin laalin sin jajjabeessini, xiqqoo sitti ulfaata ka biraa hojjechuudhaaf gartanii. Saniifuu walaa jajjabeessinuu, wal bira haa dhaabannuu yaada qabdaniin jechuudha. Fiidiyoon keessan kan akkanaatiin namatti hin tolu, waan akkanaatillee jettanii qeeqallee yoo nuu geettan rakkoon qabu, maaliifuu waan san irraa hin jijjiirama waan ta'eef kana fakkaata. Batalay keessattuu Oromoon teenna jechuudha, dhugaa rabbi osoo fakkeenya saba biraa wayii ta'ee fiidiyoo daqiiqaa muraasaa wayii yoo gadhiifame irra baay'ee ka laalu nama keenna, dhugaa rabbii maaf akkas akka ta'e hin beeku garuu Oromoon teenna jechuudha, nu'uu miti unkaan warra yuutubartoota gugurdooyuu jechuudha, baay'een onniin wal jala deemanii onni waliin jajjabeessanii. Walumaa gala jechuudha, wal jajjabeessuun, wal deeggaruun akka jajjabaatu jechuu kiyya asumaan dhaamsa kiyya dabarfadha. Ka itti aanu ammoo warri gaafii akkuma isiniin jedhe na gaafachuu barbaaddani koomentii jalan naa barreessaa. Yaa koomentii keessan laalee fiidoo biraa isinii qaxxala. Kanaafuu yaada biraa, yaada dabalataa hin qabu. Mee haala isin koomentii barreessitaniin fiidiyoo biraa nan hojjedha jedhee abdii qaba. Taani ammoo yaa haala hojiitiin wal qabatee namaan mijaa'uu jiruu biyya namaa namni biyya ormaa jiru keessattuu hin beeka waan ta'eef kana fakkaata. Gaafii keessan itti fuufa, anis ammoo deebii isinii deebisuuf qophii ta'ee isin eeguu jira. Akkana isiniin jedha. Horaa bulaa deebanaa, Oromoo tiyya, isin jaaladha.